Itti isinin geeshaara baatii Ramadaanaatiin, baatii kabajamtuu, baatii jaalatamtuu, baatii keessa kheyrii dalagatan, baatii keessa tattaanii Rabbii fi kadhatan. Rabbi nurraa haa qeebalu. Warra bara gaddaa wajjin Ramadaana goone, warra amataarraa hin jirre jira, lubbuun Rabbi nama taa'uu isaaniillee, nutillee warra amanni nyaatu miti, warra amatu amata nyaatu Rabbi nu haa godhu. Taakkanaati har'a oduu xiqqoo takkaan qabadhee dhufe. Mee manni keenya Oromoo nuti kun, ummanni keenya Oromoo biyya namaa keessatti ni dhumna, biyya keessatti ni dhumna, biyya hundoo keessattuu dhumichi keenya kun maali? Nuti kun maali? Uumama addunyaa ilma namaatirraa xarafa jirra moo maali? Uumama ilma namaatii miti moo maali nuti sababni keenya kun? Tokkoffaa. Lammaffaa, namni keenya biyya keessaa kaan biyyaa qabsaa'u, kaan Oromoo biyyaa qabsaa'u kanatti qabsaa'u. Deebi warri biyya keessaa uummata ABO cinaa kan dhaabbanne ifii itti qabsaa'ee akka alagaatti ifumaaf isaan afaan garagalee dha'uun kunoo maalirraa? Nuti kun yoomuu ifin barru, yoomillee nuti kun waluma nyaanna. Faayidaan teenya waluma nyaachuu, waluma garagalee ifumaa wal dha'u. Faayidaan teenya manuma. Hundi keenya alagaa hojii hidhattanii jirtan, mootummaa gabroonfataatii hojii jirtan, hundi keenya guutuun keenya qawwee ABOtti Oromootti achi jirtan, Oromoon dhohitan karaa diinaatiin gargaruu qabdan malee ittiin Oromoo gargartanii Oromoon dha'uu qabdan. Lammaffaa, ABO jechuun sabummaan fadheewu waraana qaba. ABOn diinaa miti. Waraana ABOti. Sabummaan fadheewu biyyoota feedallaadha. Oromoo jechuun ABO jechuudha. ABO jechuun Oromoo jechuudha. Waraana Oromooti ABO jechuun. ABO cinaa dhaabbannee biyya teenya afaan qawweetiin bilisoomsuu qabna. Yoo sun hin ta'in, bitamtootaas ka arraan tan garaa jee bitamu kun yoo dhaabbachuu baate ta'e, isaanis achuma dhaabne biyya hunda keessaa namni keenya bitamee, namni keenya wal gagalee wal nyaachu jira. Dhaabbu inni haaraan ta'e dhaabbachuu baate, inshaallah nuti Oromoon bilisoomuu hin oolamnu. Fagollee hin jirtu bilisummaan ta'e. Waa sun taa'ee tasaatiif baala iddoo kaa'annee hadide akkasuma bira dabarraa, inshaallah seenaa itti nu fida. Nuti Oromoo wal qabannee tokko ta'anii bahaa fi dhiyaan, biyya keessaa fi biyya alaatiin, tokkummaan afaan qawweetiin biyya teenya, daangaa keenya qabannee Oromoo tokkummaa keenya agarsiisuu qabna addunyaallee. Osoo uummata xiqqaa biyya keessa jiru kanaaf waywaachuun ta'e, addunyaa barsiisuu qabna. Oromoo waan taate. Maali nuti amataa gadaa addunyaa dura baanetu iyyaa oolla? Sababni nuti iyyaa oollu maali? Sababni sabni xiqqaan kun nu gataa oolu maali? Isaan dura fiinee iyyaa oolu maali? Maali isaan kun lubbuu nama oomoo? Lubbuu teenya keessa akkas qabanillee dabri maali sababni kana kan godhe? Sababni kana nu godhe qawwee dhaba. Qawwee tana bitachuu dadhabne, hin dadhabne. Yoo biyyaa biyya Oromiyaa badhaatu salphama. Hin dadhabne jechuudha. Waliigaloo hin dadhabne, hin dadhabne. Maaltu tana nukutu jira? Tokko ta'anii waliigallee, nama waliigaleetu alaa galaa jira. Geesse akkasiitiin nuti guutuun keenya Oromoon xiqqaa guddaan jennu, dhiiraa dhalaan jennu, ogguu biyya taan keessaa Wallaggaa diinni asii miira nu fuudhe usnee walii eeguu miti. Oromoo jechuun, O jechuun Oromoo guutuu keenya. Walloo keessaa ogguu namni dhume usnee teenya wal laaluu miti. Gaafa kaani, gaafa gabroonfataan biyya seenee ilmaan Oromoo harmuraa aannoleetii fi harkamuraa aannolee nurra gaggeesse, sababaa akkanaa kanatti addaan nu qoodee walloon gasseenii nuti yoo dimmachuu dhabaan tana nu godhe. Guutuun keenya Oromoon tokko ta'anii qabsoonnii waan kana gabroonfataa, sirna gabroonfataa kana ofirraa buqqifnu malee. Ammoo akkana buqqisuu hin dandeenyu. Tokko taanee afaan qawweetii ala wantummaa buqqaasan jiru. Addunyaa dura baanii iyyuun faayidaa hin jirtu. Faayidaa hin jirtu addunyaan tun addunyaanis ilma namaanis rabbiin nama waan isaa jabeeffatee waan isaa lolee jaalata. Akkasiitii waan fi abbaan fadhe abbaaticha malee alagaan nutti naannu. Addunyaa dura dhaabbannee akka taanee akkas taanee ama tagadaa jennee boonee addunyaa dura wal faayidaa tokko hin qabdu. Wanti faayidaa hin qabaa afaan qawweeti. Walaa addunyaa, walaa Itoophiyaa, walaa jinnii. Afaan qawwee qofan baasaa afaan qawweetiin tokko taanee ibidda keenya bitannee daangaa keenya bahaa fi dhiyaa lixaa fi kaabaa fi kibbaa eeggachuu qabna. Tanaan jechuu barbaadu yaa Oromoo bakka jirtanii guutuu keessan walirraa usnee laaluu miti. Lafaa kaanee iyyuu miti akkanatti. Heddumni keenya hedduu jenne heddumni keenya siticha taane siticha faayidaa hin qabne hedduminaaf akkanaa miti. Sabni xiqqaan kun biyyisaa miti. Nuti kun nama bineensaa miti. Addunyaa miti. Addunyaan horiin bee afaan hin beekne dhiiga fi tokko gubarte ni gadooddi. Usnee wayii laaluu miti. Xiqqaa guddaan keenya ka alagaa keessatti garaajee bitamus ifqee qaba ani maali eenyurratti hin duuluu qaba eenyurratti hin duuluu jira ammaan tana. Yoo duraan wallaalallee ammaan tana beeku qaba. Amma namni haadha garaa amma wabbiin ni beeka. Wallaalummaa irraa miti. Moo Oromiyaan tun Oromoon hin bilisoomtutti yaadeetiin akkasii miti. Inni immoo Oromoon bilisoomuun keenya waa xiqqoon hafe hin hafu ni bilisoomna. Oromoon horii garaa jee warra duujuun akka dhaabu. Amma inni immoo mootummaan gabroonfataa duubaa shanyii jira malee gabroonfataa illee miti. Gaafa Minilik harka muraa aannoleetii fi harka muraa abbooleeti. Sun jira tunii fi sun garaagarummaa hin qabdu tokko. Waa sun taateef walirratti eeguu miti. Abaa cinaa dhaabbannee qawwee teenya bitannee biyya teenya afaan qawweetii yoon bilisoomsine inuma iyyuu teenya faayidaa hin qabdu. Taakkanaati isitti dheeradhee Oromoon walii gallee alaa galuu qabna. Biyya dhabnee biyya namaarra faca'uutti hin jiru. Gabrummaan jennee faca'uun tun faayidaa hin qabnu. Haa faca'ellee walitti deebi'ee sababa gabrummaa tanatti biyya namaatti illee baqannee biyya namaa keessatti illee ibiddaan sabni nu keenya xiqqaan kun itti nu waadu kan amma dinnicha hawaasutti biyya dhabneeti miti. Biyya addunyaan hawwisuu qabna. Dhageesse biyya addunyaan hawwisuu qabna. Mush nuti jibbina keessaa yaa'u miti. Gabrummaa tana waliigaluu dhabuutu nu godhe. Waliigallee alaa galuu qabna. Afaan qawweetiin biyya teenya daangaa keenya eeggachuu qabna. Taakkanaatii guutuun keenya warra viidiyoon kun bira ga'e chaanala Aawwee 400 fi Tuubee sun cinaatti illee illii tuubillee ni jira. Wal jajjabeessinee guddaan keenyaas xiqqaa keenya harka qabee xiqqaa keenya harka qabee hiyyummaa keessaa haa wal baafnu. Xiqqaan keenya guddaa keenyatti harka laatee wal qabannee tokko taanee haa keessaa baanu. Maaliif karaa YouTube taatus karaa miidiyaalee adda addaa taatus afaan keenya osoo maallaqaaf hin ta'in afaan keenya kun addunyaa rabbiin kun bareedaadha. YouTube'n haa ta'u walaa iimeelillee waan taane babal'innee addunyaa tana dhaqqabuu qabna. Waa hundaa nuti addunyaa booda jira. Qabeenya hin ta'us afaan hin ta'us waliigaltee dhabuu hin ta'us karuma hundaanuu nuti tokko taanee amma karaa miidiyaalee kana jennee laxxanyaan xiqqoon tun xiqqaa isaanii guyyaa 2 3 keessatti kaafti. Keenya immoo Guddaan akka waan yoo xiqqaa kana ol kaase inumaa inni kun addunyaa kututti fakkaattiitii gallaana bira kuta. Akka naa miti, wal qabannee tokko taanee xiqqaa keenyaas harkamnee wal kaasuu qabnaa. Qabeenyaanis, afaan keenyaa guddinaanis, bilisummaa teenyaas tokkummaanis addunyaa tana agarsiisuu qabna. Tanaan jechuu barbaade. Warri viidiyoon tun bira geesse like, share, subscribe godhuun nu dagatinaa, nu bira dhaabbadhaa, nu jajjabeessaa. Akkasuma dabri itti aansuudhaan istiidiyoo gola aartii Oromoo keessatti amma haasa'u jirra. Istiidiyoo sanallee chaanalli isaa gola aartii Oromoo jaama, isallee guddaa keenya bira dhaabbattanii like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa. Waa'ee barnoota hedduu tokko tokko jalaa argachuu dandeessan akkanaatiin nu bira dhaabbadhaa. ONM Tuubiin. O ittiin jeesuunis ONM Tuubillees akkasumatti nuti kun guruppii takka, guruppiin dura hedduu osoo hin ta'in tokkoo fi lamarraa eegalamtii, akkasumatti wal guddinee walii idaamnee kan dura jirus nu qabee akka keessaa wal baanuu jira. Like, share godhuun nu bira dhaabbattanii subscribe godhuun nu jajjabeessaa. Taakkanaatti uummanni Oromoo tokko ta'uu qabna, tokko ta'anii walaa filmaata kana walaa jinni afaan qawweetii yoo lafaan kaane eenyumma teenya amataa gadaa iyyeessu iyyeessa kana maali nuti kana dabruuf afaan qawweeti dirqama qawwee nu barbaachisa. Woboo cinaa yoo hin dhaabbanne arraas boruus eenyumma teenya gadimu. Woboo teenya bira dhaabbanne tokko taanee afaan qawweetiin biyya teenya boonfannee woboo o alaabaa teenya Finfinnee irratti dhaabbannaa. Baay'ee baay'ee, salaamu alaikum.